Ashama harka fuunee lamaanaan sa'aa namaan maatii waatiin qabamtoota dhaggeeffattoota sirrii fi miidiyaa oduu sa'aatii kanaaf qabannee isin biraan geenya laayikii sheerii fi sabiskiraayib godhaa hanga xumuraatti nu waliin turaa kallattimaan gara oduu keenyaatti dabarraan nu hordofa. Godina Shawaa Lixaa aanaa naannootti humnoonni Finxaaleyyii Amaaraa Ajjeechaa Jumlaa raawwatanii lubbuun namoota hedduu darbuun dhagaame. Humnoonni hidhatan kunneen guyyaa kaleessaa ganama jechuunis sadaasa 19/2021 aleellaa gandamattuu qeembee jedhamtu keessatti raawwatanii yoo xiqqaate lubbuun namoota 14 darbuu dhalattoonni aanaa naannoo ibsaneera. Wacha ammeenyaa guddaan dhalattoota Oromoo irratti daguutti raawwatame kanaan manneen hedduun humnoota Finxaaleyyii kanneen gubachuunis himameera. Humnoonni kunneen gariin hidhatanii bakka biraatii dhufuun isaan duraanu aanicha keessa qabsiifamanii turanii wal taanee gocha kana nurratti raawwatan. Yeroo gochi kun raawwatutti humni nageenyaa mootummaa garas jiraachuu uummanni akka ofirraa hin ittisne dhalattoota Oromoo irratti roorrisuu irra darbee gocha kana dhaabsisuuf tarkaanfiin fudhate kan hin jirre ta'uu maddeen odeeffannoo nuuf ibsaneera. Gochi kun raawwatamuun dura dhalattoota Oromoo garas jiraatan irraa hidhannoon eekkamee ture jedhan. Gocha Finxaaleyyiin kunneen guyyaa kaleessaa ganama naannoo sa'a lamaa walakkaa raawwachuun isaanii himameen namoota rasaasnitti roobsamee ajjeefaman keessaa shan miseensa maatii tokko ta'uu fi martuu boolla tokkotti kan awwaalaman ta'uu isaati. Yeroo amma uummanni gandoota aanaa noonnoo mattuu sillaasee biloo aabboo mattuu aabboo tulluu silmi biloo waayyuu taltallee fi beerree jedhaman keessa jiraatus tokko rakkoo guddaa keessa jiru jedhu dhalattoonni aanicha. Uummanni mana isaa dhiisee bosonatti baqachuuf dirqameera. Manneen gubataa jiru tajaajilli bilbilaa fi intarneetis cufamee waan jiruuf nama jiruuf nama du'ellee adda baasnee beekuuf hin dandeenye jedhan. Haalichi hammaataa ta'uu ibsuun gaagaamni caalu akka hin muudanneef birmannaan hatattamaa uummata rakkoo keessa jiruuf taasifamuu akka qabus gaafataniiru. Humnoonni Finxaaleyyiin kunneen godina Wallagga ba'aa aanaa kiiramutti gocha wal fakkaatu raawwachuun namoota nagaa hedduu ajjeesanii qeer dhalattoota Oromoo hedduu barbadeessuun gandoota aanichaa 10 ta'an qubatanii jiraachuus ni yaadatama. Sirni aangoo irra jiru gochamnoota kanneen raawwatamu dhaasisuuf yaaliin taasisu tokkollee kan hin jirre ta'uun itti fufiinsaan lubbuun namaa akka gaagaamu taasiseera. Gaazexeessitoonni ORN Finfinneetti humnoota bilxiginnaan ukkaanfaman. Gaazexeessitoota idilee televizyiinii Oromiyaa News Network kan ta'an Biqilaa Amanuu fi Dachaasaa Wirtuu guyyaa kaleessaa magaalaa Finfinnee keessatti ukkaanfamuun qabamuu isaanii maddeen gabaasan. Gaazexeessitoota idilee ORN ta'uun tajaajilaa kan turan namoonni lamaan kunneen sababa maaliif akka qaban hamma ammaatti wanti beekame jiraachuu baatus maqaa labsii yeroo muddamaa jedhuunidhaan jumlaa Oromoota Finfinnee jiraatan irratti raawwatamaa jiraachuu gabaasuun keenya ni yaadatama. Meedaalee Oromiyaa keessa taa'uun sagalee uummataa ta'uun tajaajilaa jiran keessaa ORN tokko yoo ta'u humnoonni bilxiginnaa yeroo adda addaatti hojjettoota dhaabbatichaa hidhaa fi doorsisaa tureera jechuun waayillee hojii gaazexeessitoota kanaa ORN itti himeera. Gaazexeessaa Biqilaa Amanuu fi Dachaasaa Wirtuu yeroo qabaman konkolaataatiin fuudhamuu isaanii malee hanga ammaatti bakki isaanitti hidhamanii fi jiran beekamaa akka hin taane maddi ORN dubbise himeera. Haaluma wal fakkaatuun barreessaa fi qondaala adda bilisummaa Oromoo obbo Yaasoo Kabbabaa dabalatee namoonni kan biroo hedduun Finfinnee keessa humnoota mootummaatiin butamuun isaanii himame. Barreessaa Yaasoo Kabbabaa ajjeefamuu artist Haacaaluu Hundeessaa booda sabboontota Oromoo hidhamanii turan keessaa tokko yoo ta'u ji'a muraasa dura manni murtii bilisa isa baasu hiikamus ammas yeroo lammataa mana jireenya isaa keessaa poolisiidhaan qabamuu maddi keenya himeera. Magaalaa Finfinnee keessatti sabboontonni danuun butamanii hidhamaa jiraachuu yeroo garaagaraatti gabaasaa turuun keenya kan yaadatamu yoo ta'u erga labsii yeroo muddamaa labsame shamarran osoo hin hafin dargaggoon Oromoo mana jireenyaa fi bakka hojiitii butamaa jiru jechuun maddi keenya ni hima. Guyyoota muraasa asitti obbo Masfiin Ittaanaa, Daaneel Ayyaanaa, Yaasoo Kabbabaa, Caaltuu Asfaa, Bilisummaa Mangashaa, Maarqos Gannatii, obbo Nugusee Tufaa, obbo Abdataa Hundeessaa fi Shaalloo Nadhii kan butaman yoo ta'an miseensota maatii tokko keessaa ammoo Baddeluu Hundeessaa, Hawwii Baddeluu, Ayyaantuu Baddeluu humnoota bilxiginnaan ukkaanfamuu maatiin himaniiru. Namoota maqaan isaanii eerame kanneen warra maqaan isaanii beekamuu fi kanneen sirreeffamee daammadda argate qofa yoo ta'an torban tokko asitti magaalaa Finfinnee keessatti afaan Oromoo dubbachuu fi Oromoo ta'uu isaanii qofaaf namoonni danuun butamanii hidhamaa jiraachuu maddi keenya mirkaneesseera. Maqaa labsii yeroo muddamaatiin Oromoonni butamaa jiran kunniin eessatti akka isaan hidhamanii fi haala kamirra akka isaan jiran wanti beekamaa ta'e jiraachuu dhabuu miseensonni maatii hidhamtoota himaniiru. Yeroo ammaa kanatti magaalaa Finfinnee keessatti hidhaa fi sakatta'iinsa hammaachuu isaa faana dha'uun sabboontonni Oromoo diramaa jiraachuu akkasumas ammoo kanneen humnoota mootummaatiin butaman bakki geeffaman wallaalamuu yaaddoo ta'uu miseensonni maatii dubbataniiru. Waraanni Biriitaaniyaa Itoophiyaa keessaa lammiilee ishee baasuuf qophii ta'uun himame. Mootummaa Biriitaaniyaa lakkoofsaan waraana 100 ol ta'an lammiilee biyya isaa Itoophiyaa keessaa baasuudhaaf Keeniyaa galanii haala qindaa'een qophii irra akka jiran godheera. Itoophiyaa keessatti lammiileen Biriitaaniyaa 100 lakkaa'amaa kan jiran yoo ta'u sababa waraanaatiin lammiilee ishee karaa ittiin ba'an yookaan dhaban ta'e
akkuma Afgaanistaan Kaabul keessaa lammiilee Biriitaaniyaa baasuu danda'anitti Itoophiyaa keessaas baasuu akka danda'an mootummaa biyyattiitiin tarkaanfii walfakkaataa fi ajajni walfakkaataan kennamee jira jechuun maddeen waraanaa waabeffachuun gaazexaan biyyattii The Times gabaaseera. Pirezidaantiin itaantuun Ameerikaa yeroo ammaa Kaamaalaa Haariis seenaa biyyattii keessatti daqiiqaawwan 85 taatullee Ameerikaa gaggeessuun dubartii jalqabaa taateerti. Kaamaalaa Haariis teessoo pirezidaantummaa kan qabattee turte pirezidaantii Joo Baayden wallaansa fayyaa irraa waan turaniifidha jedhameera. Pirezidaantii Joo Baayden wallaansa fayyaaf jecha marfee adoochuu fudhachuun isaanii hordofee aangoo isaanii dubartii itaantuu isaa umrii waggaa 57 taatetti dabarsanii kennanii turan. Haakimiin pirezidaantii Joo Baayden pirezidaantichi fayyaa isaanii akka ta'anii fi hojii isaaniitti deebi'uu akka danda'an dubbateera. Aangoo umrii waggaa 79 kan ta'an pirezidaantii Joo Baayden guyyaa dhaloota isaanii dhiyeenyatti kabajuuf jiru jedhameera. Yeroo pirezidaantichi wallaansa fayyaa argachaa turanitti itaantuun isaa Kaamaalaa Haariis waajjira isaanii White House damee gama ba'an jiru irraan hojii isaanii hojjechaa turaniirus jedhameera. Kaamaalaa Haariis aangoo pirezidaantummaa United States yeroo gabaabduuf tureen seenaa keessatti dubartii pirezidaantii Ameerikaa taate qofa osoo hin taane dubartii sanyii gurraachaa fi Eeshiyaa pirezidaantii United States jalqabaa ta'uun seenaan galmaa'eeraa fi Ameerikaa keessatti yeroodhaaf aangoo pirezidaantummaa walitti dabarsuun heera mootummaa Ameerikaa keessatti kan baratame akka ta'e dubbimtuu White House Jen Saak dubbatteerti. Kanaan dura bara 2007 keessa George W. Bush wallaansa fayyaa wayita taasifatanitti aangoo isaanii itti aanaa isaaniitti dabarsanii turaniiru. Haakimiin pirezidaantii Joo Baayden Kevin O'Connor pirezidaantii Joo Baayden fayyaalessaa fi jaboodha itti gaafatamummaa isaanii illee sirriitti baachuu ni danda'u jedheera. Pirezidaantii Joo Baayden wallaansa irra turanii hospitaalaa ba'anii gara White House'itti yeroo deebi'an miira gaariitu natti dhagaama jechuun dubbachuun isaaniis gabaafameera. Pirezidaantii Joo Baayden seenaa Ameerikaa keessatti gaggeessaa umriin guddaadhas jedhameera. Bara darbe wallaansi fayyaa yeroo isaaniif taasifametti fayyaalessaa fi jaboodhas jedhameera. Dhaabbanni feesbuukii waajjirri poolisii Los Angeles fuula sobaa banuun fayyadamtoota irratti basaasa gaggeessuu akka dhaabuuf gaafate. Kunis kan ta'e gaazexaan The Guardian poolisii United States dhaabbilee teeknoloojii waliin ta'uu yakka furuuf jecha odeeffannoo fayyadamtootaa ilaalaa akka jiru erga gabaasee booda. Feesbuukiin akkaawantii yookiin fuula sobaa uumuu fi fayyadamuu ciminaan dhorka. Qondaaltonni poolisii akka akkaawantii sobaa fayyadamuun qorannoo intarneeta irraa gaggeessan eeyyamuu qofa osoo hin taane poolisiin Los Angeles poolisoonni akkaawantii sobaa akka uuman godheera jechuun itti aanaan hoogganaa feesbuukii fi barreessaa mirga namoomaa Roy Austin xalaa qajeelfamoota feesbuukii ibsan irratti barreesseera. Fudhatamummaan qajeelfamoota kanaan laabdii irratti kan hundaa'u ta'u qondaaltonni poolisii tajaajila keenya irratti yeroo akkaawantii banan qajeelfamoota feesbuukii kabajuu qabu. Dhaabbanni poolisii feesbuukii irratti gocha akkaawantii sobaan nama biraa of fakkeessuu fi basaasaaf jecha odeeffannoo funaanuu hojjetu hundaa dhaabuu qaba jedheera. Odeeffannoon galmee poolisii irraa gaafii dhaabbata miti mootummaa Brennan Center of Justice jedhamuun bara 2019 argame akka mul'isutti laabdiin sooftiweerii to'annoo miidiyaa hawaasummaa Voyager Labs jedhamu fayyadamuun miidiyaalee hawaasummaa shakkamtootaa fi hiriyoota isaanii irraa odeeffannoo funaanaa tureera. Voyager Labs akka jedhutti sooftiweeriin isaa odeeffannoo hedduu fayyadamuun karooraa fi amantaa fayyadamtoota adda baasuun akka danda'amu gochuun yakka furuuf gargaara jedheera. Laabdiin sooftiweeriin kun keessumaa sochii gartuu yakkamtoota intarneetii irra jiru saamicha raawwatamee fi ajjeechaa adda addaa irratti ragaa funaanuuf akka gargaaru ergaa imeeliin barreessee ibseera. Feesbuukiin fayyadamtoota isaa irratti basaasuu fi akkaawuntii sobaa uumuun kaayyoo isaa namoonni akka wal qunnamanii fi eenyummaa isaanii sirrii akka waliif qoodaniif uumame kan falmuudha jedha. Ta'us garuu Awustiraaliyaa irraa ogeessi nageenyaa basaasaa seera qabeessa irratti hojjetu Roobeerti Pootar akkaawuntii maqaa sobaan uumuun namoota akka rogeessota mirga namoomaa fi gaazexeessitoota eenyummaa isaanii nageenyaaf jecha dhoksan yookiin fayyadamtoota biyyootii to'annoo fi gulaallee interneetaa jiru keessa jiraniif barbaachisaadha jedha. Dabalataanis feesbuukiin dhimma beeksisa siyaasaa nama dogoggorsanii gowwoomsa interneetii fi miidhaa miidiyaa hawaasummaa ijoollee irratti qabu irratti xiyyeeffachuu dhiisee laabdii irratti mormii cimaa uumuun isaa nama dhiba jedheera. Feesbuukiin waltajjii hawaasa rakkoo uumanii akka daa'imman seeraan ala daddabsu shororkeessummaa fi oduu sobaa koovid irratti argaman ta'uun isaa nama dhiba. Garuu kana hunda caalaa isa laabdiin tajaajila isaa sirriitti fayyadamuu dhabuu isaa irratti xiyyeeffata jechuun himaniiru. Iftoominaa fi itti gaafatamummaa qabaachuu isaa himus hagayya keessa miidiyaan hawaasummaa kun fuula hayyoota United States beeksisaa siyaasaa qoratan dhorkeera. Feesbuukiin hojii qorattoota kana nageenya miidiyaa isaa kan miidhuudha jedhus qorattoonni kun garuu hojiin isaanii dimokiraasii eegsisuu fi iftoomina miidiyaa hawaasummaa eegsisuu barbaachisaadha jechuun falmaneera. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya oduun isaatii kanaaf qabanne kanneen hangammaatti nu hordofan turanii oduu birootiin hanga walitti deebiin itti waraabulamu.